Bakka jirtanitti nagaan koo isinaa qabachaa ilataa labataadhaa YouTube Elitu Irra akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota koo guyyaa irraa kan ammoo mata duree biraatiin walitti deebinee jirra. Isheen irraa kun immoo baay'ee kan adda ishee taasisu akkamitti akka qarshii funaannanudha YouTube irraati kan isin agarsiisu. Kanaaf amma dhumaatti yoo turtan akkamitti YouTube keessanii AdSense wajjin wal qabsiisanii qarshii argachuu akka dandeessan isin agarsiisa. Amma dhumaatti na wajjin turuu hin dagatinaan isin jedhaa jira. Warra yeroo jalqabaatiif gara YouTube kana dhuftan immoo YouTube kanaaf haaraa yoo taatan afaan Oromoo dhageessanii ittiin barachuu hin dandeessu yoo ta'e subscribe gootanii yoo hordoftan barnoota kana fakkaatanii fi barnoota biraallee egaa afaan Oromootiin ni argattu waan ta'eef subscribe gochuu hin dagatinaan isin jedha. Kanaaf guyyaa irraa kana kan isinitti immoo akkamitti akkasiin AdSense keessan kana YouTube keessanitti hidhattan jechuudha. Garuu immoo jalqabaa utuu viidiyoo kana jalqabiin dura shuurii kan isin ta'uu qabdanii watch hawrii keessaniif subscribe link keessan guutuu qabaa jechuudha. Erga guutee booda kan isin kana hordofuu qabdan jechuudha. Kanaaf jalqabaa kaasee amma dhumaa qarshii 00 irraa kaasee amma qarshii yookiin immoo amma doolaaraatti isin agarsiisa. Kanaaf sirriitti isin agarsiisa suuta jedhee jechuudha. Amma dhumaatti hordofuu hin dagatinaan isin jedha. Hiriyoota keessaniifis warra YouTube qabaatanii monetize ta'uu fi dideef isaaniif illee share gochuu hin dandeessu isin jedha. Baay'een isin galateeffadha. Mee amma kompiitara irratti ilaallee deebinaan isin jedha. Turtiin keessan lafaan haa ta'u. Egaan daawwattoota koo kunoo jalqaba irratti kan isin gootanii YouTube keessa galtanii YouTube keessaati akkaawuntii keessan irratti kilik gootanii YouTube studio galtu jechuudha. Kana moobaayiliitiinis gochuu hin dandeessu yoo barbaadan jechuudha. Kan isin kana hordofuu dandeessanii waan irratti jirtaniiti desktop jechuudha. Desktop modiitti. Zan akkuma argitanii kunoo iddoo kanaatis gaa YouTubein kuni subscriberin isaa akkuma 4 galeeraa akkuma argitan jechuudha. Kan biraas check gochuu dandeessu watch hawrii isaa jechuudha. Kanaaf kan isin jalqaba irratti gootan gara bitaa kana keessaa monetization kan jedhu keessa galchuu jechuudha. Monetization keessaati kun akkuma argitan watch hawriin isaa guutee jira, subscriberin isaa guutee jira, lamaan isaayyuu right godhee jira jechuudha. Kanaaf amma wanta nuti goonu apply jechuun dandeenya jechuudha yoo kun nuuf guuteera ta'e. Kanaaf amma apply irratti click goonaa jechuudha. Kanaaf kun iddoo kanaati tokkoffaa irraati akkuma argitanii iddoo kana tokkoffaa irratti akkuma argaa jirtanii start na jira. Iddoo kanaati YouTube partnerii ta'uu fi kanaaf start irratti click godhaa jechuudha. Then term and condition qaba. Term and condition kana kan dubbistaniif isin gaafata. Umuriin keessan waggaa 18 ol ta'uu isaa waan akkasiisaa isinitti himaa jechuudha. Erga kana hundumaa dubbistanii dhumarratti gadi buutanii click gootanii jechuudha. Share accept YouTube partner program terms irratti click gootanii then accept terms jettu jechuudha. Erga waan hundumaa dubbistanii then amma iddoo kanatti akkuma argitanii not started irraati gara daniitti jira jechuudha. Amma kun akkuma argitan jijjiiree jira. Dan godhee jira jechuudha. Then step lammaffaatti dabarraa jechuudha. Step lammaffaa kana akkuma argitanii kunooti you are making important changes on to your YouTube channel then proceed to gara window biraatti sin ce'isa jechuudha. Then waan keessan sin gaafata email keessan verify akka gootan jechuudha. Kanaaf password keessan sin gaafata password keessan itti gashitu then next jettu jechuudha. Erga next jettaniiti kunooti verify godhi jedha. Yoo two verification code fayyadamtanii ta'e verify sin godha. Erga fixaniiti kunoo gara kanaatti jechuudha duuba sin deebisa jechuudha. Erga saammaa kana complete gootaniiti then you are redirecting AdSense account dha jira. Kanaaf iddoo kanaati kan isin gootanii select eddee jedhu kan irratti click gootanii kan isin gootan jechuudha. Irratti click gootanii no I don't have an existing account jettu jechuudha. Irratti click gootu. Then iddoo kanaati gara naatti dhuftanii kana dubbisuu ni dandeessu. Gadi buutanii next jettu jechuudha. Erga next gootanii gara Google AdSense keessanitti sin ce'isa jechuudha. Iddoo kana keessaati emailii keessan filattu jechuudha. Emailii sattiin akkaawuntii banattanii kanaaf kan emailii YouTube keessan irratti click gootu. Erga emailii YouTube keessan irratti click gootaniiti kunoo gara kanaa jechuudha kan inni isiniif fidu.
your website kan jedhu ofuma isaa irratti gashaa kan biraan immoo rakkoon qabu jechuudha. Kanaaf rakkoon qabu inni kaanii zan gadi buutanii dhuftanii get more out of AdSense kan jedhu irratti yes send me customize help and performance suggestion kan jedhudha. Iddoo kanatti dhuftanii kan isin gootan biyya keessan jechuudha kan isin filattanii. Kanaaf Itoophiyaadha kan isin iddoo kanatti filattan jechuudha. Maalii fi verification code isin ergu waan ta'eef kana dagachuun qabdanii kana kan gara gadiitti jiru kanas dubbisuu qabdu jechuudha. Yoo barbaadan dubbisuu dandeessu, yoo seera isaan guutte immoo akkasumatti bira darbuu dandeessu jechuudha. Erga guuttaniiti yes I have read and accept the agreement jettu jechuudha. Irratti click gootanii create an account jechuudha. Create an account jechuudha. Amma create gochaa jirtu jechuudha account keessanii. Then gara kanaatti jechuudha. Gara AdSense account itti isin fidaa. Iddoo kanaatti qaxitaa kun advertisement isaan irratti isin fidaa jiru. Keessa galuu keessaniif isin simataa jiru. Get started jettu jechuudha. Iddoo kanaatti dhuftanii account type individual irra yoo keessan gaariidha. Yeroo baay'ee individualidha kan namni baay'een fayyadamu jechuudha. Maqaa keessan iddoo kanatti fayyadamtu. Iddoo kanattanii YouTube nama biraan guutaa jiran waan ta'eef maqaa koo guuteen sitti agarsiisa garuu boodarra deebi'ee nan jijjiira. Adreesii kan jedhu adreesii inni jalqabaa bakka itti argamtan fakkeenyaaf hammanii bishooftuutti nagaman ta'eef bishooftuun guuta adrees line 1 jechuudha. Adrees line 2 immoo PO box keessan dhaxxanii baafattanii PO box irratti guutuu jechuudha. Kan isin doggoruun qabne PO box haaraa banachuu isin barbaachisaa jechuudha. Bu'ana poostaa deemtanii birrii 68 qofadha isa deemtanii inbaastuu jechuudha. Kana dagachuun isin irra hin jiru haaraa baastu jechuudha. Fakkeenyaaf amma kuni poostaa ankoodhaan dhuunfaa kootiidha. Dhumarratti garuu annamaadha waan ta'eef waan hundumaa kan nan jijjiiraa jechuudha. Postal koodiin area koodiidha. Deemtanii area koodiin naannoo kanaa meeqadha jettanii mana poostaa gaafattu. Yoo isaan hin beeknu jedhan immoo 1000 guuttanii dabartu jechuudha. Yoo hin beektan ta'e yoo immoo isinitti manii isa guuttu jechuudha. Yeroo baay'ee interneetii irratti argachuu dandeessu. Yoo interneetii irratti hin argattan ta'e immoo mana poostaa deemtanii warruma yeroo poostaa gootan gaafachuu qabdu jechuudha. Siitii isa irratti suma kana akkuma argitaniin guuttuu bishooftuu kan jedhamu guutaa jechuudha. Siitii fi adrees waaniin tokkumadha jechuudha. Gosuma tokkodha. Kanaaf isa kana akkasumatti guuttuu zan nambarii keessan verify godha isiniin jedha +15 settanii zan bilbila keessan guuttuu jechuudha. Isa kanallee egaa dagachuun isinirra hin jiru jechuudha. Kana seeraan bilbila keessan guutaa waan hundumaa guutaa poostaa keessan iddoo keessan guutaa dogoggoraan Itoophiyaa ala guuttaniinaan kanuma bakka dogoggorri takka biyya dogoggortaniinaan kana booda yoo balleessitanii haaraa bantanii ala kan isin gochuu qabdan biyya keessan utuu dogoggoriin guutuun isinirra jira jechuudha. Amma waan hundumaa fixee kunooti gara kanaatti na deebisee jira. Akkuma argitanii in progress jechaa jira jechuudha. In progress jechaa jira kun guyyaa 1 2 3 hanga torbee tokkotti fudhataa zan erga kana fixanii mudurba deebitu jechuudha. Akkuma argitanii guyyaa tokko booda jechuudha kan inni naaf deebisee akka carraa ta'e akkuma waan keessanii jechuudha. Kanaaf amma iddoo kanatti dan edee naaf guutee jira jechuudha. Kanaaf kana iddoo kanatti kan isin dagachuu hin qabne guyyaa 2-3 turuu danda'a jechuudha. Erga ofii isaatii dan edee guutee fixeetii booda ofuma isaatii sadaffaa kana in progress dha jechuudha. Kanaaf amma immoo YouTubein account keessan kana verify isiniif gochuudhaaf YouTube keessan keessa wanta jiru video keessan hundumaa check godhaa jechuudha. Mee kun guyyaa dheeraa isinitti fudhachuu danda'a hin beekamu jechuudha. Guyyaa 2-3 dha. Ammas mee guyyaa 2-3 booda immoo wanta ta'u inni ilaallaa jechuudha. Asumarratti ni eega. Kun akkuma argitanii yeroo ammaa kana gaa kunis guyyaa 2 booda jechuudha kan inni naaf deebee akkanaan akka YouTube keessan irratti hundaa'ee guyyaan isaa jijjiiramuu danda'a. Kanaaf iddoo kanaatti akkuma argitanii hundi isaa dhumee yeroo ammaa kana monetization keessa galee gaafan ilaalu yeroo ammaa kana gaa qarshii lakkaa'uu jalqabeera jechuudha YouTubein kuni. Kanaaf kun akkuma kanatti yeroo ammaa kana monetize ta'eera jechuudha. Zen amma wanti isin gootanii gubbaarratti iddoo argitan kanaati click irratti gootu jechuudha. Kun iddoo kanatti ilaaddeen amma click irratti godhe kana then achirratti click gootanii video keessan all ofiisaa monetize niif godha jechuudha. Haala kanaatiin gaa YouTube keessan salphaatti monetize godhatanii qarshii irraa argachuu hin dandeessu jechuudha. Then iddoo kanatti click irratti gootanii gadi buutanii immoo waan hundumaa isaa irratti click gootanii booda kan isin gootanii iddoo kanaatti dhuftanii click irratti gootu jechuudha. Iddoo amma argaa jirtan kanaatti
Zan amma iddoo kanatti akkuma argitan YouTubein keessan monetization isaa jalqabaa jechuudha kaffaltii isinii kaffaluu. Kanaaf isin isa kanatti yoo seeraan hojjettanii qarshii irraa argachuu hin dandeessuun sinin jedha. Egaan daawwattoota koo walitti deebinee jirra. Akkamitti AdSense keenya YouTube keenyatti hidhannee qarshii YouTube irraati funaannachuu akka dandeenyu gaa sinitti agarsiisan jira. Akka itti gammadan abdii guddaa qaba. Akkasumas illee gaaffii qabdan waanta sinin galle komentii keessatti barreessuu hin dagatinaan sinin jedha. Yaada keessan ani immoo fuudhee walitti qabeetii viidiyootiin sin hojjedha waan ta'eef yaada keessan naaf qooduu hin dagatinaa. Warri subscribe gooname subscribe gochuu hin dagatinaa lataadha. Baay'een sin galateeffadha naaf jiraadha nagaatti.